Dhugaa. Eenyu si barsiise haala kan kee gaarii natti jijjiiru? Yaa ikkutiya. Mee eenyu? Kadir Mortu. Kadiree, Kadir maa gaa. Menarra eenyu kan sitti aanu? Ansirraan jitu ni beekta. Hamtuuti barbaadu garuu. Gorsa koo fudhadhu, dhagahii gurraani. Akkana jiru waan taalaa. Dhagaye. Simbooresiini. Anis baqataadha, atis bar baqattu. Lafaa walitti garaa walitti jabaatu hojii baata. Anu waa sin jibbiine. Diganuufis takka harooran. Nadi, Nadi. Malli kee waan mataa. Anis rakkataadha, atis bar rakkattu. Aboo keetiin istiidiyoo deemaa jiru. Rakkattoonni lameen garaa walitti jabaatu jechuu deemti ishiin. Rakkatoonni walitti jabaatu. Egaa sun. Anis bar rakkata, atis bar rakkattu. Rakkattoonni lamaan garaa walitti jabaatu jechuu deemti. Rakkataa lama Sirba waa Kadir godhu. Martuu tokko namni waa bakkaan an jiru kana namni beeke kunoo DJ Solis ni jiraami, badhaasa amma walaa qabsiisu. Akkam akkam? Jechoota bakka takkaan isinii kana itti bantan sirba. Sirba anaa karaa deemu nagarte ijaanii sirba jiru san keessa paartii takkaa jira, paartii san waan inni jiru yoo beektan ani maallaqa Itoophiyaa qarshii 5,000f qabeetiin jira. Sirba. Itti bana. Jechuun irra deebiime gijaawanni kee gaafii kee. Sirba ana karaa deemu nagarte ijaanii hajoo san keessa paartii midhaan fixee dabaala fixee xumuraa kanarra jecha paartii takka jecha jedhu jira. Jecha san abbaan fedhen beeku, yoo jecha san beektan ani maallaqa Itoophiyaa 5,000f qabe. Okay. Irra kaa'e DJ Sol ha beeke badhaasa qaba. Okay. Kana waan dijin. La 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 esha la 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 esha la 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 bakka san eenyu beeka? Awwa fatara guys, warri biyya jirtu. Firii afaanii fuutee ilmoo itti yaamtu lukkuun sirba joo baantame. Ee. Maal bakka joo baantare? Jecha ni muka. Ani beekaa bara. Hin jibba. Esha la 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 la. San keessa jecha jiru, jecha jiru. Katar takka tokko inni jibbaa waan jiru san baantame dhugaa. No, akkasii miti. Guys, copy link godha. Hai. Mee bakka san dhageeffannatti ban. Kanaa miti yeroo. DJ Sol yoo naan harkadde dooraala 100, dooraala 100 qixaaxni wal taanee jirra. Okay, taasni so duraan 100 san jechuun amma fakkii amma atiitu waan kana nu gaafate, nuti nan beeka nama afur. Yaa. Ni Namni afur dooraala 100 si kanaa jechuudha. Gizee shaniin isinii kana paartii san dhaggeeffachuu gizee shan jechuudha. Namni aarsu Dhaggeeffattanii akkana yoo jaa ta'e dhagaye. Hayyee dooraala 50 50 qixaaxni. Dhagaye, namni aarsu tamboo cinqamuu jibba jaa jee tokko. No, Kanaa akkasii miti dhagaye. Waan biraati, hoggu shaniin isinii kana hoggu shan paartii san irra deddeebistanii akka gaarii dhaggeeffattanii yoo beektan, yoo beektan dooraala Maali ati 50. bakka isaan walaloo san barreessitee kan deemu akkami? Ati walaloo san barreessiteef moo akkamii dhaaddattee bara? Atis waan si fakkaate nu dhagaye, waan si fakkaate nu himuu deemta malee Habiibti Kadiir keessa hin jirtuuti gad dhaabbadhu. Hayi. Wallaahi waan na fakkaatee miti. Wallaahi miti bar, waan feetallee yoo jette atis akkuma itti hubattetti. An akkaan hubadhee miti. Ay, balaaxee hindi kanan irraa adeesse. Hayi, balaaxaa tantee dhaabi, akka itti hubatten nu himu jirta. A'aa, wallaahi akkasii miti. Akkaan siif hubadhee miti. Ati bakka san dhaggeeffadhu, haa afaan Oromootii mi wayii afaan biraati? Afaan biraatiin dhagee waan achirratti. No, afaan biraatii miti, afaan Oromooti. Bakka san hoggu shan dhaggeeffattee yoo beekte, yoo hin beekne ammaan tanaa kun olaa dooraalaan kee harka qabadhee. Hikmaa, Rabbi si haa fayyisu jeenaa hikmaadhaan. Awwa, obboleettii keenya kanaaf du'aa godhu jirra. Rabbi haa fayyisu. Rakkataan salamaadha gargaara, wallaahi wabillaahi. Aboo Rabbi waan taane nu Rabbi haa fayyisu. Ha? Sabboontu shaayii dhuguu jirti. Mi'aa oggulamaan itti daadde. Yaa yaa leensa yaa leensa. Afaanin obboleessa si faarsen arrasin arrabsu. Na dhibdee. Akkana barbaadina akkoo. Sabbo Yes. Miyyoota na lafaa kaasi, please. Hirriban quuf namcoonni takka atira bulteedis. Haraqeessu. Maaliif bulti kaatiraa? Maal godhaa bulti kaatiraa? Hayi. Maal jeeta? Aa qamaa jeewo. Maal jetta boo? As ba'e. Ay boon jeeni mucaadhaan. Keessa teessee naaseeni. Mucaan duuba taa'ee naa to'ine beete. Maal Mucaa qashtii jeema? kana amma jettaan. Qashtoomina bulbulii dhugi murti guutuu yoo. Beeytee qashtii dhagaa hoo as deem. Wallaahi billaahi. Hoo as deem as deem lolii fira. Kaanis gara nyaaddu, kaanis matarra dhaaddu, saahiba kiyya. Muummee moo? Wallaahi abusootaadha. Abusootaan beekame? Maqaan isaatu muummee maal? Muumishaan zanjamiili wallaahi inni dunfafaaf dawaadha. Qurunfuli feetu zimbilaali waanuma feete inni. Yaa. Egaa ati silaa bar Rakkanne wallee. jirtu bar nama faaruun nama ajjeestaa yoomuu. Gizee biraa deema arrabaan gaggeessa. Eenyu? Brother kiyya xiqqaadhaa bar maal haasoo jirta sa? Wallaahi. Wallaahi billaahi maali? Obboleessa kee. Ammarra deebii Wallaahi. dhiifama. Tiruu. Wayi. Dhageessisin himaa murtii guutuun obboleessa hin qabu. Obboleessa Obboleessa qabu. qabu. Mati gaana jaalata qofa dalagde. Deem obboleessi Mati malee gaana jaanii obboleessi takka illee hin qabu. Tokko sababa keetiin wal Nama torbaa Si qofa wajjin qabdi ummaan tee si qofa qabdi kijiba. Dhiira si qofa qabdi. Uqsum billaahi an dhiira nama torbaa wajjin dhaladhe wallaahi billaahi. Masha Allah. Maashaallah, rabbi si hadiisu. Dhiyoo tana tokko wajjin wal lolle beektee murte. Osuma akkana qamoo jirru tokko waa'ee qiyaasoo kaasan. Ummati gaadhaa qofa dhalatee kanaaf akka mataa jabaataa jeetuma lafaa kee kiyyaan. Maaliif ati gaa jechuun jennaan. No, wanni nama dhaaban waa waan dhalate jee. No, ani nama torba keessaa hin dhaladhe. Nama torbaa wajjin dhiira qofa. Wal dhalaan qabdanii obboleetii. Wallaahi. Dhalaa sadii dhiira torba ummaa dhiira nama 10 dhalte maal ajaa'ibas hin ta'u. Maashaallah, maashaallah. Kophaa dhalatee asuma lafaa kaatee tun. Etal tapha. Us kijiba darzana lamaan homaa kaadda ummaan teetuun kaanne. Faamilii keessan akka Nama tokko mataan dhaga'e. Eessa? Hin beektu boo. Nama 10 yoo jiraanne nama takka illee mataan hin dhukkubne duriyyee ana qabanii. Gandaa murtii faamoo bookee xiqqoo. Wallaa. Of course bookee xiqqoodhaan warra bookee xiqqooti akka takkaa yoo mindoosee beeka bakka wanti hundatti dubbata. Bookee xiqqoodha. Maa murtee fagoo dhuftee akkanatti hariifa nurratti taata kaa biyya teessan makiinaa xiixii dhagoo ofusaa meeqa deeman jaani. Magaalaadha boo. Dhagaye sabboo waan isin jiru. Wallaa akkas naan jaalan hin beeku. Maatuu jaajaa dhuftee maa kijibda intal? Intal biyya teenya makiinaa miti xayyaaraatti bu'a bareedduu Adam Haarunfaa gaafadhu. Haay. Jaajamoo. Jaajamee jaaja faa. Rabbumaa si fidee boole magaalitti haftee malee ati gaafasis sira waa magaalaa dhufuun hin malle bakka fageenya irraa dhufu. Murte wallaahi biyyi teenya magaala namni achi nama qabsaa'ota nama hariifa nama babbareedaa qabdi biyyi teenya. Habibti boole Mikaa'el tun baddeessaaf bookee jirti waliin beektu Harargee Jimaa jaamuu faa baddeessaaf. eegaa jimaa faa qabdi barbaree faa nin beekaa bar. Wama hundaa'u namas kan nama gubus akka barbaree kaaga kiyyaa kana faa qabdi. Hin agarree nama si'an sumaan arke naman beeku. Qoobaa jimaa keessa kaa'anii si fidanii bar gaafa sanati. Makiinaa qobboo feetee dhuftu. Makiinaa manaatiin hin dhufe pilogiraamaan Makiinaan manaa pilogiraama. ganda keessan ammaa hunda inni kakadha kunoo rabbiin akkana naa goggodhu. Amata irraa hin dhaqa wallaa. Ganda keessa makiinaan jimaa ammaa hunda dhufnee hin jee gaafas dhiisi. Maal haasofta? Jaaja jettee bara meerra deebii qubaa jette jaaja. Jaaja. Namni isin jaja yoo akkana jettan. Sabboontu dhugaata akkasitti himu. Sabboontu dhugaata akkasitti himu. Qoosaa osoo hin ta'in. Follow godhaame follow na godhaa follow follow. Dhagee dhagee ka sabboo dhagee haa. Wallahi Waliin nama dirtee follow kadhatte kadhattuun dubbii fiddee. Faamiliin abbaa kiyyaa warra kombolchaa akka ta'e ni beektaa? Faamiliin abbaa kiyyaa warra kombolchaa akka ta'e ni beektaa? Hin beeku. Wallahi billahi. Hin beeku. Namni abbaa Oromoo bulchaati caffee aannanii. Okay. Yaa. Nuti warra keenyaas barxintiin eessanii beekaa nuti gaara mul'ataati raammis achirraa gaafa qabsoo sana buqqee warra keenyaa. Akkasuma chartar galanii faamiliin kiyya achi na lala malee warri abbaa kiyyaa ammaa inni dhaqaame kombolcha. Okay. Harargee ba'aati jechuun bakkuma abbaati yaamamaa bara. Yaa ani hararguma baatee ture. Jechuun anaa miti qaamaa faamilii bakka ani itti dhaladheettu duuba carcare haa. Oh, duuba eessaan yaamamtan maati? Ani harargee lachuutu ni yaamama haa warratti. Lachuutu ni yaamama jechuudha. Haadhaan carcaree abbaadhaan naa gamas. Maal foddaan nama ilaalaa mucaan? Mucaa kamtu foddaan silaa yaa gudee mee hobboo mee eessaan foddaan silaa. Foddaan baay'ee lola loo. Amma dubbii keenya malumaanuun harkaa dho'itan kaa. Wardiin. Qabiina fayyaduu mormaa kan kee jala. Dhagee haa. Dhagee. Sabo dhagee. Saba. Tiitoorkii alatti. Saboontu. Oh! Hin dhageessu. Networkii qaba. Na dhageessaa amma dhaga'uu jirtanii? Amma ni dhageessanii? Murtii guutoo. Si dhageenya. Na dhaga'uu jirtanii? Ee, si dhageenya. Dhagee akkana jee qamar. Ayyee dhagee. Bareedduu kombolchaa yamaa wardiin tala. Qabiina fayyaduu mormaa kan kee jala. Osiin baraafadaa yaa shuggutii lola. Yaa shuggutii lola. Wayyaa shuggutii lola. Maarree kiyya. Mintoo kiyya. Naalee laalaa shaggaa kiyya. Waloloo na jalaa bade. Qeerroo biyyaa jee wallahi. So, next trip itti aanu kombolchaan deemaanu. Wallahi tour goona kombolcha deemnee. Kombolchantiin deemaa nananoo miidhaanii ananananan nananduma rabbi ilkeenaan dhalooni baareetu gurgura intala biyyaa dirreetti wal garraa. Namni ganaa sirbus kana dura sirbes ka sirbee du'eef jirus nama kana king ta'uu isaa amanuu qabani beekaa wallahi billahi. Dhiisi murteessin kana laal namni kun an amma fakkeenyaaf na dhaggeeffadhuu murte weellistoota irra guddaa saahiboota kiyya ni beektaami. Gin nama kana akkaatumatti walitti dhiyaachuu irraa weellee ni miti. Gizeen siin ta'u. በ theory ም በምንም ብትመጪ ቀመር ንጉስ ነው። በቃ ምንም ማድረግ አትችልም። አው ንጉስ ነው እኮ ንጉሱማ ንጉስ አሊ biratti aanee isaa bar. Pirotokoolaan dhuftu weelleen dhuftu. Nama jiru yoon faarsitan nama jiru yoon faarsitan isin. Haa eenyu faarsuu ture maa bitibbitii gootammoo waan hin taane asirratti hin kaasin dhiisi bakka nurra. Uummanni waamuu hunda ajandaa godhata arrabshaa hin danda'u. Oh, thank you. Amma fayyee bakka murtii guutoo. Qama Hayye, hayye. Oromooti. Okay. Sirba keessatti gaa weellistoota keessa. Umriin ufaa dheereessa. Adi waan san yoo. Bana viidiyoo bana dhola kee gusan akka fayyida akkasii beekna. Yaa hin agarsiisu. Amma sirba waan irreefu isiniin jeerra deebi'aa haa kunoo badhaasa isinii ol baaseetiin. Bira kunneen jira. Kan ta'e fayyee. Hayyee bakka cha'u hayyee mana mirgi namaa ittiin kabajamne wajjin hin taa'u cha'u. Meekir Kabajni ta'u. Wallahi meekiri. Hangaatu na seete. Eenyu hangaatu? Hangaatu meekiri jettaan deeggatta haa isisi fakkaadde yaadde. Jechuun maal jechuudha? Maal jechuudha? Singalee jira dura hiiknee hoo isaatu. Mee deem jechuudhaani. Duuba maali? Akka waan biratti hiikkatee afaan biratti afaan warra ollaatti hiikkatee bara. No naa galee jira mee miila fuudhi jechuudha. Duuba hangaatuudha mee miila fuudhiin jeeniyaan. Guyyaa dhiyoota. Salaata guddaa fudhadhu magaalaa irraa achi bahin jeene.